Kabajamo Obbo Abbaadullaa Gammadaa Pirezidaantii duraanii naannoo keenyaaf amma immoo Abbaa Gadaa dhaaba keenya akkasumas dhaaba keenya kan jedhe yookaan naannoo abbootiin gadaa waan jiraniif wal saamuu akka hin taaneef abbootii gadaa abbootii amantaa keessummoota naannoo garaagaraa dhuftan hundaa ol hojjettoota OBN guyyaa har'a akkaataa kanaan dhaaba kana seenaa isaa kaasnee mul'ata isaa gara fuulduraa keenyee kabajuu danda'u keenyaaf gammachuun itti dhaga'ame baay'ee guddaa ta'uu isaa ibsaa baga gammaddan baga waliin gammanne jechuun barbaada. Seenaa dubbatame keessatti akka OBN qabatee sirnaanis qoratee gara fuulduraa dhalootaaf akka ibsu kan hin barbaadu OBN miidiyaa Oromiyaa osoo hin taane OBN qabsoo uummata Oromoo hallayyaa keessaa baasee injifannoo har'aaf kan qaqqabsiise hoomaa waraanaa Oromoo qalbiif laphee Oromoo bakka tokkotti dhaabee diinota keenya acuuccaa nurratti ga'aa ture akka diigamuuf adda duree ta'e kan qabsaa'e gaachana uummata Oromoo ta'uunsaa sirnaan ibsamuutu irra jiraata ta'ee namana. Jalqaba yaada raadiyoo fi televezyiinii obbo Abbaadullaa wajjin mari'an kaayyoo qaba. Televezyiinii horachuuf qabaachuuf miti. Afaan Oromoo waal ta'uu qaba. Aadaan Oromoo Oromiyaa keessa darbee akka biyyaatti baramuu qaba. Oromoon waraabessa miti nama nyaatu. Oromoon saba guddaa duudhaa ofii kan qabu dhaloota ijaaree acuuccaa amma jiru keessaa ba'uu kan danda'u jalqaba Oromoo tokko gochuu dandeenyedha. Kanaaf miidiyaan nu barbaachisa jenneetu mari'anne. Dhaadannoonsaa waan guddaa ni yaanna xiqqeessinee jalqabna isa walitti fiduudhaan immoo adeemsa keessatti mul'ata keenya dhugoomsuu dandeenya kan jedhu yaada guddaa of keessaa qaba. Eega jaalli Abbaadullaa wajjin akkaataa kanaan mari'anne booddee galata guddaa galchuu fi kan hin barbaadu jaallee Abarraa Haayiluu hoogganaa yeroo sanatti sagantaa afaan Oromoo kan ture biiroos hoogganaa kan ture jaallee Abarraa Haayiluu hundi keessan hin beektu gaheen isaas keessatti baay'ee olaanaa baay'ee ol ka'aa ture. Akkasumas teekniklii insaa keessaa hojii hojjetamu hunda itti dhiyeenyaan nu gargaaraa kan turan jaallee Warquu Gaachanaa jaallee Abrahaam Balaay warri kun keessattuu damballii gabaabaa yeroo jalqabaaf OBN yoo jalqabu kaffaltii tokko malee waggaa lamaaf kan fayyadamaa ture insaarraayi. Miidiyaa sana sirnaan akka afaan Oromoo dabarsuu danda'uuf istuudiyoo Finfinnee jiru waa osoo hin taane istuudiyoo insaa jiru wajjin walitti fiduudhaan hojii guddaa hojjetanii har'a kunoo OBN naannoo irraa darbee waa'ee gaanfa Afrikaa dhaabbata dubbachuu danda'u mul'ata guddaa qabu lakkoofsi isaanii 800 kan ta'e lapheen isaanii 8,000 kan ta'e uumaa waraanaa gootota of keessatti kan hammate yaada isaa dhugoomsuuf wanti tokko isa dhaabuu akka hin dandeenye qabatamaan kan mul'ise ta'uu isaatti baga hojjettoonni OBN kanaan isin ga'e baga gammaddanii ammas mul'anni keessan hin dhaabbatu itti fuftu caaltanii caalsisuu ceetanii ceesisuu saba guddaa aadaa guddaa biyya guddaa kan addunyaaf beeksisuuf carraa amma jiruun fayyadamtanii dhaabbata kan dachaa baay'eetiin guddisuudhaan akka Afrikaatti akka mul'ata keessanii dhaaba beekamu yaada isaa dhugoomsuu danda'u akka gootan abdii guddaa akka hin qabu isin ibsuun barbaada. Egaa OBN irraa barumsi uummanni keenya barachuu qabu yeroo hojiin qabatamaa jalqabamu yeroo hunda wacni hin jira qorannaan hin jira wal dhiibuun hin jira. Oromiyaa keessatti pirezidaantiin keenya yaadicha
yaada guddaa Oromoo fayyadu ta'uusaa amananii hojiitti galuu yoo jalqabnu rakkoonni mudachaa ture alaa duwwaa osoo hin taane keessaayi. Keessumaa kun hin barbaachisaa. Kanaaf bajata qabnaa. Kanaaf baasii baasuun barbaachisa kan jedhu baay'ee ture. Kanaaf kaameraa kadhannee anteenaa shiboo dhaabnee akka danda'amuuf akka barbaachisu agarsiisuun kan barbaachiseef. Yeroos arraba guddaa, qorannaa guddaa, dhiibbaa guddaatu ture. Har'as ummanni Oromoo gaaffii isaa bara baay'ee guutummaan deebisee dinagdeen cimee siyaasaan cimee eenyummaa isaa addunyaa irratti beeksisuu kan danda'u yoo dubbannu duwwaa osoo hin taane yoo hojii qabatamaa boriftaan dhaloota egereef darbuu danda'u yoo hojjennu duwwaadha. Kanaaf ummanni keenya OBN jechuun qabsoo ummata Oromoo jalqabbii irraa bu'uura ta'e injifannoo haaraa arganneef gahee olaanaa kan taphate duwwaa osoo hin taane miidiyaan maqaa Oromootiin dhaabbatan baay'een isaanii dhibbeentaan 90 moo xiqqaate yaada OBN irraa kan burqeen kan ijaaramanidha. Kan dhuunfaa ta'anii kan dhaabbilee garaagaraa ta'an. Jalqabar waggaa 14 duratti Oromoon miidiyaa ofii qabaachuu akka danda'u biyya keessatti tamsaasuu akka danda'u bu'uura ta'ee qabsoo kan jalqabsiise sochii mootummaa naannoo Oromiyaa keessatti godhu Oromoota hundaaf agarsiisee Oromoo bakka tokkotti hiriirsuu kan danda'e booddees namoota baay'eef abdii kan ta'e miidiyaa guddaadha. Qabsoon kun ammas galmaan hin geenye. Galmi keenya fagoodha. Yaadni keenya fagoodha. Gaanfa Afrikaatti dhaabbachuu hin qabu. Afrikaa guutuutti yaadni keenya, aadaan keenya, duudhaaleen keenya babal'achuu qabu. Maaliif hojjettan sabni kun akka Afrikaatti saba guddaa isa jalqabaati. Guddummaan, hangafummaan, caaluun hammachuudhaan dhugooma. Duudhaaleen Oromoo hammachuu, guddifachuu, harma hoosisuu, orma Oromoo gochuudha. Akka har'aa Oromoo gochuu osoo hin taane aadaan keenya kan nu barsiise orma Oromoo gochuu waan ta'eef sadarkaa Afrikaatti afaan kun akka guddatu akka bal'atu wanti isinirraa eegamu guddaa waan ta'eef gahee keessan taphachuudhaan Oromummaan maal akka ta'e Itoophiyaa keessa duwwaa osoo hin taane gaanfa Afrikaa keessatti babal'isuuf ummata Keeniyaa afaan Ingiliffaaf afaan Kiswaalitiin, ummata Sumaalee, ummata Jibuutii afaan Sumaaleetiin, ummata Sudaan, ummata South Sudaan afaan Ingiliffaaf Areeffaatiin, ummata Eertiraa Tigreeffaatiin yaada keenya, fedhii keenya, kaayyoo keenya tartiibaan hubachiisuudhaan akka gaanfa Afrikaatti tokkummaa ijaaruu barbaannuuf bu'uura ta'ee waggoottan muraasa booddee seenaa haaraa galmeessuu akka danda'u amantaa guutuun qaba. OBN rakkoo baay'ee keessa darbuu isaa caalaa har'a duuba deebi'ee yeroo yaadu baay'ee kan na gammachiisaa ture. Yoo bakki kun jalqabamu biqiltuun tokko hin turre. Har'a bosona fakkaata. Biqiltuu dhaabuun oolee bulee haala akkamii uumuu akka danda'u qe'een OBN kun barumsa guddaa kan nu kennudha. Biqiltuu dhaabuu keenya, yaada guguddaa dhaabuun keenya, OBN akkaataa sanaan jalqabnee xiyyeeffannee adeemuun keenya, booda immoo jalqaba dhaadannoon OBN kan ture sagalee ummataa kan jedhu ture. Sagalee ummataa ta'eetu ummata walitti fide ture. Booddee garuu jalqaba jijjiiramaaf hojjechaa ture. Walitti makeeni. Boodana sagalee ummataa yoo jennu ummanni waalta'ee tokko ta'eetu gaaffii qaba ture. Gaaffii mirgaa, gaaffii siyaasaa, gaaffii dinagdee, gaaffii haaraa ummanni kaasaa gaafa deemu jijjiirama barbaadamu sana waan uumeef sagalee ummataa ta'ee qabsoo ummata Oromoo sadarkaa amma irra ga'e qaqqabsiisuu keessatti gahee olaanaa taphatee jira. Gaafa OBN jennee bannu sana ergaan darbee duuba deebi'amee yaadatamuu qaba. Barri kun bara injifannooti. Barri kun Oromoon qabsoosaa gara sadarkaa ittaanutti baratti ceessu jennee waadaa walii gallee jalqabnee OBN
akkuma qabsoo uummata Oromoo ittiin jalqabametti boodanas bara injifannoos labsee live labsee bara sana injifanneetu akka biyyaa sirna dimokiraasii sirna walqixxummaa sirna hundi qixxeetti dubbatu ijaaruu jalqabne. Kanaaf OBN dachaadhaan gammachuu ummata keenyaaf uume injifannoo ummata keenyaaf uume gaanfa Afrikaatti guddisuudhaaf arras akka kaleessaa xiyyeeffannaa addaatiin akka hojjettan cimina keessan jajjabina keessan tattaaffii keessan ni beekna. Gargaarsa nurraa barbaadan hunda gochuudhaan OBN ammas sagalee ummata Oromoo sagalee ummatoota Itoophiyaa sagalee gaanfa Afrikaa akka Afrikaattis seenaa haaraa kan galmeessu akka ta'u abdiin qaba. Aljaziiraan akka baay'inaas akka bal'ina dachiisoo ta'e Adaamaan caaltu biyyi ishee biyya akka Adaamaatu addunyaa irratti beekamaadha. Dachii akka Oromoof bal'ina akka Oromoo qabattanii Afrikaan baay'ee dhiphoodha. Afrikaa caalaa yaaduu qabdu. Zinaabuun Afrikaa caalaa xiyyeeffatee hojjechuu qaba. Hin dandeessu dandeenya agarsiisnee jirra. Ammas fagoo deemuudhaaf tokkummaan hojii qabatamaa hojjechuudhaan oduu odeessuu duwwaa osoo hin taane hojii qabatamaa hojjechuudhaan Oromoof Itoophiyaa ceesisuuf gahee keessan akka taphattan imaanaa koon dabarsuu barbaada. Baay'een gammadee baga gammaddan jechuun barbaada. Hundaa ol obbo Abbaadullaa baga gammaddee namoonni baay'ee hin jalqabu. Yeroo xumuraa akkaataa kanaan firii isaanii arganii gammachuu hojii isaanii arguudhaaf namni baay'ee kan eebbifame miti. Yeroo naannoo keenya irraa kaatu qabsoo ture, diddaa ture, mormii ture hin beekna. Namoonni si didan, namoonni si morman, namoonni si balleessuuf barbaadan hundi badanii har'aati kanaan ga'uu keef baay'ee gammaduu koo si ibsuun barbaada. Ati baga gammadde. Xumura irratti dhugaan hin qallatti malee hin cittu waan jedhamuuf yaadni kees qallattee asii baatee bakka baay'ee naannoftee dhuma irratti dhugaan moo'ee akkaataa kanaan miidiyaan keenya guddatee yaadni keenya bal'atee mul'anni keenya fagoo kan deemu ta'ee gammachuu keenya waliin dabarsuu keenyaan itti irra deddeebi'een baga gammaddee baga waliin gammadne isin jechuun barbaada. Obbo Abarraa Haayilus warra kaanis as keessatti dadhabbii guddaa yaada guddaa sochii guddaa gootan hundaan galatoomaa baga gammaddan jechuun barbaada. ዱመረት የተከበራችሁ የሁሉም ክልል አመራሮች ስለመጣችሁና የዚህን የስራ ውጤት ስላያችሁ ደስ ብሎኛል። ነገር ግን በሁሉም ክልል እንደዚህ አይነት ስራ እንዲሰፋ እንዲያድግ እንፈልጋለን። ኦቢኤኖች ለሁሉም መሰረት ሆነን እናስፋፋለን ብለው ቃል ስለገቡ ተሳስረን ተደምረን ኢትዮጵያን ከፍ በሚያደርጉ ስራዎች አብረን እንድንሰራ ለወሬ ጊዜ እንዳናጠፋ የተግባር ስራ ላይ እንድናተኩር አደራ ማለት እፈልጋለሁ። እንኳን ደስ አላችሁ፣ እንኳን ደስ አለን። መልካም ቀን።